Qur'aanni tokkuma qabnaa miti, hadiisaas tokkuma qabnaami. Duuba maaltuutu Islaama wal dhoorke waan jedhu kana. Deebisaan gaafii tanaa deebisaa kitaaba tokko fixxu. Ammoo haa tahu gabaabsineetuma gaafii kana deebisuudhaaf wanni Islaama wal dhoorke Qur'aanaa fi hadiisni Islaama wal hin dhoorkine. Wanni wal dhoorke hubannoo bid'aatu Islaama wal dhoorke. Hubannoo bid'aa wanni Islaama wal nyaachise rakkoo guddoo uumees uumuttis jiru hubannoo bid'aadhaati. Akkaataan namni kun bid'aa itti hubate saniitu hubannoo isaa san hubannoo inni bid'aa mafhuuma bid'aadhaa kan Qur'aana keessatti dhufe yookaan hadiisa keessatti dhufe san akkaataan inni itti hubate nama biraatis akka itti hubate san waliif baadhachuu dhabuu. Akkaataan inni Qur'aanaa fi hadiisa irraa ittiin hubadhe jedhu yookaan sheekha kiyyaatu itti hubate jedhu sun Qur'aanaa fi hadiisaa ol godhee ilaaluu kanaan rakkoo ta'e. Hubannoo isaa san tan hubannoon inni bid'aadhaaf qabu hadiisa waa'ee bid'aa irraa qabu dubbatu yookaan aayata Qur'aanaa tan gama san irraa dubbattu san akkaataan inni itti hubate hubannoo isaa san Qur'aana gura ol godhee laaluu yookaan hadiisaa ol godhee laaluu yookaan hubannoo sheeyni isaa hubate san hubannoon sheeyni kiyya hubate bid'aadhaaf akka hujiidhaan jechuudha. Afaaniinillee yoo dubbachamuu baate takbaariidhaan hujiidhaan akka waan Qur'aanaa oliitti fudhatamuudha. Ammaas akkaanan hubadhe kanatti akkaanan bidaa hubadhe kanatti namni hin hubatin hundinuu maal jallatee jirra warra ibiddaatii dhabamuu qaban jee yaaduudha. Akka inni hubate sanitti namni hin hubatin. Saniif Qur'aanni hammaalul ma'aanii ma'aanii hedduu if keessaa qaba. Kanati kiisha kee keessatti maal gootu? Uggurtee hubannoo namaatiis hubannoo teetirratti uggurtu. Akka kiyya kanatti hubadhaa, akka kiyya kana yaadaa, akka kiyya beekaa jedhanii godhan waan kana rakkoon jechuudha. Wanni rakkoo ta'e. Namni hubannoo isaa san akkaanan hubadhetti namni hin hubatin hundinuu warra ibiddaati jee yaadu. Akkaanan beeken namni hin beekin hundinuu warra ibiddaati jee yaadu. Akka sheeyni kiyya hubatetti namni hin hubatin hundinuu jallaadha jee yaadu. Akka sheeyni kiyya hubatetti namni hin hubatin hundinuu warra karaa irraa maqe jee yaadu. Inni akka waa warra jannataa waraqaa warra jannataa muramteetti muramteefiitti if laaluudhaatutu rakkoo guddoo ta'e. Saniif hubannoon tee Qur'aanaa miti, hadiisaa miti, ati akka itti hubatte, namni biraatis aqli qaba, sheekha qaba, akka itti hubate. Silaa wanni madaalamuu ni qabdu. Wanni namni madaalamuu ni qabu, hubannoon teetis kan madaalamuu ni qabdu. Hubannoon sahabaadhaa hadiisa waa'ee bidaa irraa dubbatu san hubannoon sahabaadhaa akkami? Hubannoon taabi'oota akkami? Atbaa'u taabi'iin warri qarnii khayrul quruuni qarnii ergamaan Rabbii jee sallallahu alaihi wasallam irra caalaan qarniidhaa qarnii kiyya kan ja'an ergamaan Rabbii isaan san summa alladhiina yaluunahum summa alladhiina yaluunahum haala sanitti warri jaarraa takkaffaa akkamitti hubatan warri jaarraa lamaffaa akkamitti hubatan warri jaarraa sadaffaa afraffaa shanaffaa hanga jaarraa 15ffaa keessa jira kanarraa akkamitti hubatan ja'amee kanaan madaalamuu qaba. Hubannoo san aayaata Qur'aanaa yookaan hadiisa waan sanirraa dubbatu san. Saniif wanni nama wal dhoorke Qur'aanaa fi hadiisa osoo hin ta'in hubannoo bidaadhaatutu nama wal nyaachise jechuudha. Akkaan an hubadhetti maaliif hin hubannee bidaa. Eegas boodaan namni akka isaatti hin hubatin hunda islaamummaarraa baasee waraqaa ibiddaa muree fi isa inni tajannataa murachuu kana wanni guddoon islaama wal nyaachisu jiru. Saniifi wanni kun duuba maali? Furmaanni siitoo maali? Namuu deebi'ee sirritti deebi'ee hubannuma isaa sanuuhu Qur'aana nutti hin godhini, hadiisaas nutti hin godhini, hubannoo tee achuma dhiifadhu. Qur'aanaa sii hubannoon tee, hubannoon sheeka keetiitis Qur'aanaa sii miti, hadiisaa sii miti. Saniifuu ilma namaati inninis ni dogoggora. Hubannoon isaa san dura hubannoo sahabaati wajjin wal gitti. Taan dhoysitee ammas yoo sheeynum irra hedduu jechuudha hordoftoota bal'aa jaaniin ummanni akkasii sana hordoftoota bal'aa warra gartee hordofuu malee waan kanaan hordofaan beekne mormitoota bal'aa jaaniin yoo namuma tokko Ati itti amanee sheeka tokko qabate, sheekuma tokkichaa sani jumhuura jee oofa ganaa. Nama lamaa bar, nama lama. Namni lama yoo waan takka ja'aniin namuma lamaan san jumhuur akka waan hundi sahabaanis nama sanii gadi akkas hin ta'in. Saniif qoma ballachuu bareedaadha. Qoma ballachuu gizee ni fi ja'an taabi'onni maal ja'an? Yoo nii fi sheeyni isaa san dogoggoree faallaan sheekha sheekni inni qabatee jala deemu sheekha lamaa fi sadi jechuudha. Qubaan wali guuree jala deemu san yoo nii fi sahabaa faalleessu taate sahabaanis quraanaa miti maali yoo faalleessan siin ja'a. Sanii fi nama gaara dumucu taati. Gaarii miti wanni akkasii suni haa ta'u if duuba deebi'ee namni akkamittiin hubadhe inni nu akkamitti hubate jedhee hubannoo nama kaaniitiif illee bootaa qabaachuu qaba. Ati hubannoo ta'e qabattee irratti deemne garuu namni kaanis akkuma kiyya yaadaan aqlii qabaa miti ilmii qabaa miti sheeka qabaa miti jettee isaan saniifillee qooda qabaachuutu barbaachisaadha. Kana waan ta'eef jecha isiin tun deebisaan gaafii tanaa kitaaba tokko barbaaddi. Yoo ni deebisne kitaaba tokko guutuu barbaaddi. Saniif bal'inaan fuuldura bidaa wanni jedhamu akkamitti hubannoodha. Hubannoon bidaadha akkamitti deemuu qabdi, karamitti deemuu qabdi waan jedhamu bal'inaan Qur'aanaa fi hadiisaa wajjin wal qabsiisnee fuulduraaf kan irraa dubbannu ta'a. Ammoo arraaf gaafii tanuma irratti dhaabbanna. Gara saanii gara seenaa teenyaatti hoggaa nificha dabarru Amr ibn Jumuuh namni jedhamu Amr ibn Jumuuh kun za'iim min zu'amaa Yathrib jedhani. Yathrib Madiinaa keessatti damiina damiinota yookaan garaada garaadota Madiinaa keessa Yathrib Madiinaan duratti akkuma beekamu Yathrib jedhamti achi keessa ture irraa tokko. Wasayyidu min Banii Salama. Isaan keessattis duree Banii Salamaa isaan keessatti nama dura bu'aa isaanii mul'ata qaban ja'amee warra laalamu jechuudha. Wawaahidun min ayad waadil madiina wadawil muru'aat namoottan namni qubaan harka itti laatu bebbeekamu sanirra. Haaluma beekamu jaahiliyyaa keessatti warri dureewwanii kun ay namoonni akka damiinnotaa kanneen sanama kophatti gabbaran qaban kan nama kaan irraa adda ta'e kan ganama gizee bahaniis isaaniin isaanitti haasawanii itti rigatanii bira dabran galgala gizee dhufaniis jechuudha. Yatabarrak bihi inda al-ghuduwwi wal-rawaah waliyadbah lahu fil mawaasim hoggaanii fi Wanni akka munaasabaa yookaan gammachuu iida akka jennuunitti isaanis yeroo namni amata keessaa walitti dhufee gammadu jira. Wanni mawaasim jedhaniin waan akkasii san. Yeroo wanni akkasii san dhuftees sanama saniif qalan. Sanama saniif qalanii wakaana sanamu Amri bin Jumuuh. Sanamni Amri bin Jumuuh kuni kan maqaan isaa Manaat jedhaniin. Manaat wamanaat manaat kuni sanama Amri bin Jumuh. Waqad ittakhadahu min nafiisil khashab. Muka qaalii irraa sanama kana itti fudhateeti gabbara. Wakaana shadiidul israafi fi ri'aayatihi wal inaayati bihi. Sanama kana hedduu tiisaa, hedduu eegaa, kunuunsa, tajaajila addaa godhaaf sanama kanaaf. Maal egaa tajaajilli hin godhuuf? Hin meeyru, hin guddatu, muka waa takka hin fayyadu, hin miidhu, garuu itiqaada isaanii keessatti mukuma duudaa hin dubbanne san mukuma sanii rabbi jedhanii qabatanii waan deemaniif muka qaqqaalii irraa tolfatan. Muka qaqqaalii irraa tolchaniiti shittoo qaqqaalii waan jedhame hundaahu isa saniin laaqan. Sanama kana itti laaqanii fixan. Binafaa'isi xiib. Kaana Amr bin Jumuuh qad jaawaza sittiina min umrihi. Osuma sanama kana gabbaru umriin isaa amata 60 dabarte. Hiina badat ashi'atu al-iimaani taghmuru fi buyuuti Yathrib. Hoggaa ifaan Islaamaa manneen warra Yasrib keeysa sasseenuu eegalte. Akkuma beekamu Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam safiira isaanii kan duraa hoggaanii fi Musa'ab bin Umeyrii Madiinatti ergan namoonni hedduun sababa saniin islaamawan. Islaamummaa fudhatanii manni Madiinaa kana hunda keessaahuu islaamummaatu dubbatama. Haala kanaan alaa yadil mubashshiril awwal Mus'ab bin Umayr fa'aamana alaa yadayhi awlaadu thalaatha. Amri Jumuuh kunis Ilmaan sadi qaba. Ilmaan isaa sadeenuu jalaa islaamawanii jiran. Mu'awwaz wa Mu'aaz wa Khallaad warri jedhamu jechuudha. Witru. Isaan kun hundi islaamanii. Lahum yud'aa Mu'aaz ibn Jabal. Wa aamanat ma'a abnaahi thalaatha ummuhum Hind. Ilmaan isaa sadeenii wajjinis haati mana isaa Hind tajaamtus islaamawti. Wa huwa laa ya'rifu min amrihim shay'a. Iimaana isaanii irraa Amr ibn Jumuh kun waa takka hin beeku. أن يثرب غلب على أهل الإسلام وأنه لم يبقى من صادة الأشراف أحد على الشرك سوى زوجها ونفر قليل معه. Warri gurguddaan bebbeekamoon Madiinaa keessa jiran hundinuu tokko shirkii irratti hin hafne. Hundinuu islaamamaniiti islaamummaa fudhatanii namoota muraasaatu isa kanaa wajjin san irratti hafe. Kana haati mana isaatis tolchitee beekti. Wakaanat tuhibbu wa tujillu. Haati mana isaatis hedduu jaalatti, hedduu ulfinaa fi kabaja guddaa isaaf qabdi. Watushfiqu alayhi min an yamuuta alal kufri. Wanni isiin ammaas hedduu yaadda'uufii turte isaaf inni kun kufrii irra du'ee umrii isaati ama jaahtan bira ol dabree ibidda seenuu kanaaf hedduu cinqamuufi turte. وكان هو في الوقت نفسه يخشى على أبنائه أن يرتدوا عن دين آبائهم. Inninis yeruma sanuuhu wanni inni sodaachuu jiru dhiira ijoolleen tiyyoo akkuma nama biraatti wayii islaamoyte islaamummaa tana fudhattee amantii abbootii isaanii hin harkaa gad lakkisanii je'eeti kana sodaachuu ture. Anaa baay'ee wa ajdaadihim wa an yattabi'uu haadha daa'iya Musa'ab bin Umeyrii kana hordofanii wayii waan inni itti yaamu kana fudhatanii je'eeti hedduu cinqamuu umre. الذي استطاع في زمن قليل أن يحول كثيرا من الناس عن دينهم وأن يدخلهم في دين محمد. Yeroo gabaabduu keessatti Mus'ab ibn Umayri da'waan isaa akhlaaqaa fi haalaa fi amala bareedaa qabaachuudhaa wajjin yeroo gabaabduu keessatti namni islaamummaa fudhatee shirkiin bikka dhabde. Haala kanaan faqaala inninis isaanirraa sodaateeti ilmaan isaa kun isa jalaa islaamawuu sodaateeti faqaala yaa Hind haadha mana isaatiin maal jeen yaa Hind jeen ihdarii jeen لزوجتي يا هند of eeggadhu jeen an yaltaqi awlaaduki bihaadha rajul gurbaa kanaa wajjiin ilmaan kee akka wal hin agarre nurraa ilmaan kana irraa eegi jeen akka nutti hin islaamoon ya'ni Mus'ab bin Umayr hatta naraa ra'yana hanqa amriin isaa tun adda nuu baatee agarru faqaalat sam'an wa ta'a isiinis qalbii isaa eeguudhaaf jecha haya jetteen walaakin hal laka an tasma min ibnika Mu'aaz mee jetteen ilma kee Mu'aaz irraa waan inni jiru yoo dhageessee jetteen qaala maa yarwii an haadha rajul bar waan gurbaa kanarraa haasa'u qaba ilma kee kanarraa yoo dhageessee hojii faqaala wayhak inninis ka'ee maal jeen wayhak if eeggadhu jeen maaltu maal ta'e jeen waal saba ilma kiyyaatu na jalaa islaamee jeen ee garagale jeen diin abbaatii isaa dhiise Mu'aaz an diini wa ana laa alam waal saba Mu'aazun an diini wa ana laa alam osoo nan hin beekne duuba amantii tana fudhate jeen فأشفقت المرأة الصالحة hedduu isaaf rahmata gootee maal jetteen ala sheekh waqaalat kallaa jetteen garuu akkasii miti jetteen walaakinnahu hadara jetteen garuu inni bar iddoo inni barsiisu sanitti argameeti waan takka takka achirraa waan hubateetu jira jetteen وحفظ شيء مما يقول waan inni jedhu tan inni irraa qabatee jira sanuma irraa dhagee faqaala udu irraa dhaggeeffadhu jetteen مما يقول waan inni jedhu san irraa dhaggeeffadhu jetteen ilma keetirraa فقال ادعو لي فلما حضر بين يديه قال أسمعني شيئا مما يقوله mee wooma inni jedhu duraan ololumaan irra duuluu ture malee hin beeku waan inni jedhu Mus'ab bin Umayr yeroo hedduu tanaafi maal jedhaniin nama namni irra hedduun hordoftoota ballaadhaa fi mormitoota ballaa jedhaniin mormuu malee inni wooma namni jedhu ololuma ganda keessaa fudhateeti afoo gurbaa tokko ganda seene ganda waan hamtutti akka waan yaamuu itti fakkaattee halaala balaaleeffachuu ture takkaan dhageenye ni sin agarre wooma inni itti yaamu sanuu hin hubanne garuu hoggaanii fi mee maali wanni inni itti nama yaamu san wanni inni jedhu san ilma kee kanarraa suutuma dhaggeeffadhu jettee haati mana isaatis hoggaa isa dhageessistu ni yaame ilma isaatii. Maal jee ilmi isaatis? Faqaala بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hoggaa inni jecha quraanaa kana irra gaqqare, jaarsi duraanis kanuma dhageen beene, halaalumatti namuma haasa'u balaaleeffadhaa jedhu dhagee balaaleeffate malee, waan qabatamaa ragaan inni irra dhaabbatee waan san balaaleeffate waan hin qabneef. فقال ما أحسن هذا الكلام وما أجمله. Waynuma bareeda wanni ati jette kun, dubbiin akkana bareeddu tun, ما أجمله, maaltu isii miidhagse, وما, maaltu isii bareeche, maaltu, maal jechi akkana bareedu, maal jechi akkana miidhagu jee hoggaa inni gaafate. وما أجمله أو كل كلامي مثل هذا؟ Amma gurbaan ganda keenya nama yaamu jiru ka hamaadha jaanii nuu himan kun, ka hamaa ittiin dhiyaatin ajaanii irraan bakkachiisan kun, wanni inni dubbatu hundi kanuma akkanaati jeen. فقال معاذ وأحسن من هذا يا أبتا. Kanumaa fi kan kanarrallee miidhaginsisaa kan kaan caalu hundinuu bareeduma akkanaati jeen. يا أبتا فهل لك أن تبايعه؟ Amma maal jeen? Yoo isuma kanaa dhayxee mi'atu addii irraa fudhatte jaaniin, mubaaya'a jaaniin afaan Arabaatti. Mubaaya'a jechuun tubaaye addii islaamummaa tanarratti yoo fudhatte. فقومك جميعا قد بايعوه. Bar warri si wajjin jiru hundi gosti fudhattee jirti jaan. سكت الشيخ قليلا ثم قال, xiqqisho useeti, amata 60 ol irratti dabarse sanama irratti akkanuma gallakkisuutu itti ulfaatte. قال لست فاعلا yaa ilma kiyya jeen, amma hin godhu jeen saniis حتى أستشير مناه. Sanama tolfatee inni kopha qabu jechuudha, kan damiinonni hundi kopha qabu san, isa kanaan mari'achiisa jeen. فأنظر ما يقول. فقال له الفتى, waan inni jedhu laala jeen. فقال ما عسى أن يقول yaa waa waa takka waa dubbachuuf hin taa'u jeen. Bar muka abbaa, mukni waan takka dubbatu manaatu يا أبتاه وهو خشب bar أصم jeen. Muka duudaadha yaa abbaa, mukni duudaan bar waa waa takka dubbatu jeen. لا يعقل jeen, bar aqliis hin qabu jeen. ولا ينطق jeen, afaaniinis hin dubbatu, mukni duudaadha yaa abbaa, bar mukni duudaa waan dubbatu jeen. فقال الشيخ في حدة, aareetimma sanama amata 60 irra tureen, قلت لك لن أقطع أمرا دونه. Amrii takka isa duubaa murodhu jeen, hanqaan isa mari'achiisu waa takka hin dalagu jeen. Amman narraa gad dhaabbadhu asumatti ilmaan jaabar. ثم قام عمرو بن جموح إلى مناه من خئ gara sanama sanii deeme. وكانوا إذا أرادوا أن يكلموه, hoggaa sanama san dubbisuu barbaadan, duubarraanii dullattii godhan jechuudha. Dullattii qorroffee takka duubarraan godhaniiti inni sanama kanatti haasawa. Hoggaa inni itti haasawu dullattiin duuba haasawitti. Maal jaanii yaadan? Dullattiin san isa kanaatu waahii itti buusee, sanamni kun itti haasayeeti, haasawa sanama kanaatiti dullattiin san keessaa haasawitti jechuudha. Isarraa haasawitti tarjamaana taateefi yookaan isa sanirraa simaa baluu maal jaaniin, akkasi dullattiin irraa haasawitti jaanii yaadan. Ammoo isiin wooma agartetti haasawitti dullattiin. Hoggaa kana قال بما يلهمها إياه, waan sanamni kun gaa dulloota akkasii jira, kasanuma qophaa'e, kasanama duuba kaayanii isaan sanamatti haasawanii, eegas isin deebistiif. Hoggaa dullattiin deebistu sanamaatu akkana jee, akkana fadhaa ammaan tan asitti imma akkana naa godhi, shittoo naa biti siin je'ee, na urgeessi siin je'ee, ree naa qali siin je'ee, itti taphattii jechuu dullattiin tun achi duuba isaan kanatti. وفي زعمهم ثم وقف أمامه بقامته الممدودة واعتمد على رجل الصحيحة فقد كانت الأخرى أرجع شديدة العرج فأثنى عليه. خير لك سنة مخنا فارسي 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 أتكناتي بل أتكناتي. ثم قال يا مناه جين، يا مناه جين مثلا مخنا لا ريب أنك قد علمت جين أت نبيت جين يا مناه أن هذا الداعي الذي وفد علينا, بر نمتي نما يا مخن جين, inni Makkaa ka dhufe kun لا يريد أحدا بسوء سواك. Suma kana jibba jeen, suma kana hamtu, hegereen isaa si kana dhabamsiisuudhaaf deemti, nama biraan barbaadu, suma kana miidhuu deema. وأنه إنما جاء, wanni inni dhufeef akka nuti suma kana hin gabbarre kana nu dhoorkuudhaa dhufe, akka nuti isin ibaadaa ta'een goone kana nu dhoorkuu dhufe. وقد كرهت أن أبايعه, sila amma diinsaa san fudhachuu barbaadeetiin, ammoo hanqaan siin mari'adhu, diinsaa san hin fudhadhu, wanni jaamu baan bareedduudha, hanqaan siin mari'adhu. Diinuma isaa sanuun fudhadhu je'eetiin si dhufee bar jeen. Yaa san. Ala ragmi mimmaa sami'tuhu. Kaniin jecha isaa babbareedaa san dhagee. Qaala hattaa astashiiraka. Siin mari'achiisuu dhufee. Gorsaa kiyyatiitii na gorsi jeen gaamma. Fa'ashir alayya jeen amma. Mee yaada naaf kanna haa jeen. Bar muka muka goggogaa ka hin dubbanne, kan hin nyaanne, ka hin dhuyne, ka waa takka dubbachuu hin dandeenye, kan inni shittoo diddibu, kan namni olii qaqqabu, kan ifii tolfatan, muka kan amma Rabbi jee mee na gorsi haa jaan itti dhufee. Fa'ashir alayya jeen falam yarud alayhi eeysaa itti dubbata mukni bar mukni hin dubbatu akkuma himne jeen faqaala la'allaka qad ghadibta an akkana innaan aarte fakkaatti arra haya gizee aara buufattee naan jettaa jeen ammaas waggaa inni jalaa cal jee wa ana lam asnaa shay'an yu'diik ganaa bar hin dalayne hin islaamoyne jee islaamummaa tanaas hin fudhanne maaliif natti aarte jeen ganaadha waan ati fe waan ati jibbutuus hin dalayne walaakin laa baas jeen Arra aartee jirta. Siin dhiisa jeen. Fa sa'atrukuka ayyaaman hattaa yaskuta ankal ghadab. Hanqa aarri sirraa usuu xiqqisho khalaas siin dhiisa. Hoggaa aarri sirraa useen. Kaana abnaa'uhu Amr ibn Jumuh ya'rifuuna madaa ta'alluqi abiihim bisanami. Hanqa abbaan isaanii amata 60 ol umrii sanama kana gabbaraa irratti dabarse hanqa inni jaalatus waan beekaniif jecha ghadaa ma'a zamani qix'atan minhu akka waan muraa isarraa tahetti walaakinnahum adrakuu annahu badat akkasumaa wajjiin isa keessattis za'aza'a taate maaliif sobni kuni nama oolcha malee nama hin bulchu hanqa fedhellee gizeeniifi ifaan tokko gizee ife ifaa saniitu dukkana san nama harkan laaqa saniifi namni dukkanaan deemu ni shoorarkaawa gizee hunda hoggaa ifaa mullate ifaan cinan mullate alla ifaa san dafee firraa dhaamsuudhaaf deema. Yoo ife kaa dukkanaa fi hordoftoota ballaa isa jala jiru saniitu jalaa garagala waan ta'eef jecha dafeeti ifaa san dhaamsuudhaaf tattaaffii godha. Garuu ifaa Khaaliqaa dhaamsuu hin dande'an. Haaluma saniin Inniniis hoggaa ilmaaniis islaamawanii nuurri iimaanaa hubannoon bareedduun islaamummaadhaa gabbahuu eegalte isa keessatti rora'ee jira jechuudha. Jalaa sossoo'ee jira. Zaaza'aa taate jechuudha. Onnee isaa keessatti makaanatuu fi qalbii. Waan alayhim an yantazicuu min nafsihi intizaa'an fadhaalika sabiilu ila al-iimaan. Isaanis waan kana suuta suutatti isa keessaa baasan. Hanga isaan islaama hunda inni quban qabu. Abnaa'u Amr ibn Jumuh ma'a sadiiqihim Mu'aadh ibn Jabal dhufanii gaa ilmaan isaa saahiba isaanii Mu'aadh ibn Jabal wajjin fi layl wa hamaluuhu min makaanii sanamuma kanaa fuudhanii bikka isaatii fuudhanii wa dhahabuu bihi ilaa hufratin libanii salama goda tokko ka banii salamaa san keessa darban yarmuuna fiiha akdaaram kan wasa keessa darban wa xaraxuu hunaak fuudhanii achi keessa darban wa aaduu ilaa buyuutihim duuna an ya'lama bihim ahad osoo nam takka hin beekne deebi'an Amma ganama ni ka'e Amri ilaa sanamii ka'ee itti salaammachuudhaaf yaa sanama akkami bultee jedha. Khab akka inni itti bulee isaa eegu jechuun dhimmaan akkasuma wajjin gabbar. Falam yajiduhu hoggaa bikka sanii dhabu. Wayilakum arra teessan isinii dhumatte jeen amma. Adaa alaa aalihatina aw ilaahinaa haadhihi leyla ifiifuu arra halkan kana eenyuutu rabbii keenya Bikkaa dhabamsiise? Eenyuu fuudhee narraa dhabamsiise? Eenyuun na jalaa? Eenyuuti isarra narraa bobba'e jedhe. Falam yujibuu ahadun. Namni tokko jalaan deebine. Hay Rabbiin kee kan namni itti bobba'u eega ta'e ati akkamittuu gabbarta. Fatafika yabhath osoo barbaaduuti bikka wasakaa san keessatti argate. Ila daakhil albayti wa khaarijihi wa huwa yurqi. Lolaa aaraa aara kanaan barbaaduu ture jechuudha sanama isaa kana. Hoggaanii fi arku achi keessa kun akka mataadhaan gaggaragale kana achi keessaa fuudheeti dhiqee qulqulleessee dhiqee shittoodhaan ammaas itti ukkaamsee waa ilaa makaanii bakka isaatti deebise. Dubbiin isaa dheertuudha. Guyyaa kaan gizee inni akkas godhees wasaka sanirra hamaa keessatti darban. Arraas guyyaa kaan ka'ee seeyfii itti kannee hoo nama si dhufe seeyfii tanaan firraa muri jeen seeyfii irra fannisee fuudhee seeyfii fi isaas walumaanuu dhabamsiisan ammaas. Ah seeyfiin tunis waa takka sin guyyaa boodaa osoo ja'aniiti saree duutuudha wajji walitti hidhanii kaayaniif waggaa kaan. Ati ka kanaa ofirraa dhorkuu hin dandeenye. Sayfiidhaa si fannisee khayriin qabdu jeedha jimmaafuu. Isuma keessattuu famaa kaanat illayla thaaniya. قال يفعلون بالسنة مثل ذلك كل يوم فلما ضاق بهم درعا راح إليه قبل منامه وأخذ سيفه سيف التيليه يا منى إني والله ما أعلم سلان نمكن سيقول بيخي نيب دبم سيسا Atummaan sayfii tana ofirraa dhorgi jeeti. Wahaadha sayfu maak. Hunoo ammaas kasan daraniitte. Wadhahabuu bihi ilaa khaarij ilmanzil. Waqaranuu ilaa kalbi ilmayyit. Bihablin waalqaw bihimaa fi bi'rin libanii salama. Tasiilu ilayhi al-akdhaar. Bikka wasakni hundi itti gayyaa'u achitti darban ka ammaas. Falamma istayqadha walam yajidu sanam fawajada mukabban. Hoggaa kana arku waqad suliba minhu sayf falam yukhrijuhu hadhihi al-marra. Hoggaa tana achi keessa hin baasne, achuma keessa dhiiseetti qaal marra min al-hufra wa innamaa tarakahu hiina alqawhu wa ansha yaquul wallaahi law kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasatu bi'rin fi qarani. Achirratti amma abdii irraa murate. Wallaahi jeen, amma silaa ati rabbi taate sii fi sareen achi keessatti walitti hidhamtanii sareen duutuun hin teessu, ati waa rabbii miti jeen. Dakhala fi dinillah, ka'ee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasuulullah jedhee islaamummaa fudhatee. Hanquma san keessatti guyyaa jihaadaaf sahaabaan deeman, ati nama qaamni irruuti, miilli isaa tokko akkuma jenne naafa, miilli isaa tokko deemuu hin danda'u. Ati namni miillillee naaffatee rabbiin udhrii sii godhee jira, jihaaditti keessatti hin deemu jennaan, wallaahi jeellaan, miila kiyya kanaafaa kanaan jannata keessaan ejjechuu barbaada, umrii tiyya ta dabarte tana achi keessatti dabarte ganaan dabartu je'ee ka'ee. Ijoolleelleen warra rabbiin udhrii godheef araj warra jaanii, warra rabbiin jihaada keessatti jihaadaaf illee ergamaan rabbiitiis hin barbaanne jechuudha. Waa hundinuu kan irraa kufte akkasumaa wajjiin didee jannataan seenuu barbaadaa, miila kiyya ka arajaa kanaan kanaafaa kanaanin jannata keessa ejjechuu barbaadaa, akkami akkana naan jettan jee boo'ee ergamaa rabbiitti dhaqee himatii. Ergamaan rabbiitii sallallahu alaihi wasallam hayyamee fi haala saniin jannata keessa seenamoo hin seenne waan jiru insha Allah kutaa lammaffaa keessatti kan irraa dubbannu taha. Har'aaf asumatti dhaabbanna. Wanni guddaan seenaa sahabaa kanarraa hubannu maali? Ati waan takka ololaan hin deemin, hanga adda baafattu ololaan hin deemin. Bar akkana waan hamtuu takka gisee ja'an, namni karaa waa itti beekan dura hoggaaniifi namni kuni namni nama faarsu nama nama sin arrabsu ja'an. Namni nama arrabsus nama hin faarsu. Hoggaa nama tokko si biratti arrabsan, dura duursoo arrabni san eessarraa ka'e laaluu qabda. Arraba sanis dhaggeeffadhu, nama nama san faarsus biraas dhaqi dhaggeeffadhu faaruu nama saniitis, eegasii nama sanitti dhiyaadhu adda baafadhu. Karaa sadeen kanaan salphatti adda baafachuu dandeessa waa'ee nama takkaa yoo beekuu barbaadde. Garuu wanni imma Amr ibn Jumuuh xaana san sanama san keessatti isa dabarse hubannoo dhabuudha. Amr waan hamtuudhaan nu dhufee sanama kana nurraa tuquu deemaa je'ee ololoma itti himan saniin, olola saniin baaragee osoo waan takka adda hin baafatin maal godhuu ture? Alla hamtuudhaan nu dhufe je'ee deemuu ture. Gaafa garuu adda baafate, olola san keessaa ba'e, haqa arkeeti, aakhiraan isa bira jaalattamtee jiruma duniyaa tanarraahuu khalas jiruu asirratti jiraachuu hin barbaaduu waan jirutu itti dhagayame. Hanqana hafe kana karaan jannatatti seenan banaan jihaada waan jiruuf kana keessatti hirmaadhee jannatuma san seenuun barbaada. Saniif man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa'a. Haala saniin aakhiraan yeroo gabaabduu keessatti hoggaa haayni galeef, qalbiin namni hayni galeef qalbiin isaa garamachi garagalti? Gara aakhiraatichi garagalti jechuudha. Duniyaan tun dhabamtuudha, gara aakhiraatichi garagalti. Saniifi hoggaa haayni tokko ifaan haqaa onneerra nama ife maaltu si duraa mul'ata? Akkuma fedhe yoo ta'eehu duniyaan tun silaanii fi duniyaan kanamaaf turtu taate, kanamaaf dawaama taatu taate, ergamaa rabbiitiif dawaama taate. Inni nu jechuun irra caalaa uumaa rabbiin uumee, sayyidul anbiyaa, irra caalaa uumaa rabbiin uume, anbiyaataa fi malaayikaa fi kana hunda san hunda ta'uudhaa wajjin maal jechuun hoggaa duniyaa tanarra dhufan, hoggaa wayi cinqii abbaa kiyyaa intalti isaa Faaximaan jechuu turte, qaala bar hoggaa du'aatii fi hoggaa jiruudhaa isa dhiddutti wal dhabde. Wayii maaliif akkana cinqama horofaa fi waan itti darban kana gidee taate amrii jabduuf ergame raahaa hin qabuu jeen abbaan kee duniyaa tanarratti. Gaafa gaaruu gaafa arkatan, gaafa aakhiraman gara aakhiraadhaa deeman, cinqii hin ja'inii jeen, cinqii miti. Laa ta'aba jeen, arraan tana boodaan cinqii wanni jaan hin jirtu. Ammoo duniyaa keessa hanga jiraatan raahaa wanni jaan hin jirtu sanfitti himaniiti, gandi raahaadhaa duniyaa tanarratti achi jaarratanii jiran. Saniif namni jechuudha Duniyaa jaaree aakhiraa onse bikka jaarerraa gara onaa deemuu ni jibba. Namni garuu aakhiraa jaaree duniyaa onsuumi aakhiraadhaas jaarratee waan gaarii dalage, bikka waan gaarii itti dalage jechuudha. Namni har'a biyya biraa taa'ee mana bareedaa tokko magaalaa guddoo keessa jaarrate, mana bareedaa sanitti deemuun gammadaa deema. Akka aruuzaa gammadaa deema. Akkasuma aakhiraanis hamma asirra jirru hoggaa ifaan nuura nuura haqaa, ifaan haqaa namatti ife, qalbii irratti nama ife, qalbiin gara aakhiraatitti garagalte jechuudha. Waan kanaatu galeef sahaabaa sanii fi jannatuma san barbaannaa jaan, wanni takka duubaa hin mul'attu jechuudha. Yoo hunda fudhatte boruu bar Muhammadii fi jaalallee wajjin wal arkaa waan jedhu isaan keessa dhufee, gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba, wayi gammachuuti jechaa deeman jechuudha. Gizee duniyaa tanarraa deeman sanii fi madaalli keenya guddaan hoggaa duniyaa tanarraa baanu akkasitti kan jaalala Rabbiitii fi jaalala ergamaa Rabbiitiin qalbiin teenya guutamtee, warra ergamaa Rabbii faadhaan simatamu, warra sahabaadhaan simatamu sanirraa tahuudha. Hogguu san fiidiyoo saniin namaa baname jechuudha. Hoggaa gargaraan dhufte kaaniifis ganda inni wajjin ta'u sanii fiidiyoo saniin banamaaf, kan ergamaan Rabbii faan istiqbaala isaan simatan, kan sahabaan isaan simattu, isaanis radiyallahu anhum isaaniitu banamaaf. Sanii fi warra duniyaa tanarraa gizee deemu ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaaniin simatamu jechuudha. Sahabaadhaan simatamu. Qubsumti isaanii jechuudha. Teessoon isaanii isaanii wajjin taate saniif dalaguu qabna duniyaa tanarra akka jirru. Madaalli keenya wanni guddaan kana. Saniif booddee teenya Rabbi nu haa tolchu. Warra qalbiin isaanii ifaan haqaa sanitti ifee, qalbiin fuulli isaanii gama aakhiraatti garagalee, aakhiraa sanirraa illee qooda guddaa qabu. Ka gizee asirraa deemu, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa'ah. Namni Rabbii isaa qunnamuu jaalate, Rabbiinis isa qunnamuu jaalatee jira. Haala saniin warra gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizbaa jechaa deemu, warra ergamaa Rabbii faadhaan simatamu sallallahu alaihi wasallam sanirraa Rabbi nu haa godhu. Qalbii teenyaas tanuma. Allahumma laa taj'al ad-dunya akbar hammina. Cinqiin teenya guddoon duniyaa Rabbi nu duraa hin godhin. Cinqiin teenya guddoon aakhiraa haa taatu. Duniyaa tan ammas gabra duniyaa Rabbi nu hin godhin. Saniifi Allahumma ij'al ad-dunya fi jaybina jaan, duniyaa keessa keenya keessa godhi, qalbii teenya keessaa baasi jaan. Ammoo yaada keenya hundaa'u yaada aakhiraadhaa nu godhi. Akkasi warra yaada isaanii aakhiraa gootee fi duniyaa ammoo duniyaan isaan khaddamte, kan isaan gabra duniyaaf ta'an osoo hin ta'in duniyaan gabra taateef, sanirraa Rabbi nu haa godhu.